jetteree waadaa gattee osoo gandarra deemtu biyyi sirraa garagalee maal jetteree gaafa nu wal geenyu akkamumaan dagatteree dachaane kaa yeroon ga'e teenyu saba qoqqoodda ati eenyu nusi wallaalle ati eenyu biyya qoqqoodda ati eenyu asee kukkuufta ati eenyu atumti eenyu ati eenyu ati eenyu ati eenyu atumti eenyu ati eenyu ati eenyu ati eenyu. Maal abbaa keessanii isheen goone isin? Hadha weellisaa jibbe jibbe waliin jira. Artisti jibbe jibbe jedhama. Qolli nafta nyaatee dhiroos Oromoo jalqaba wallootti ugguree Minilik harmaa fi harka nu muree Haayila Sillaaseen dabaan nama biyyaa falmu yakkeetu fannisee Oromoo abbaa lafaa saamsisee hayyuu galaafate dargiin qeerroo wayyaanee biyyatti galchee dhiibbiin sirna naftanyaa nutti dhalchee. Saudi benaanina ilmi gurra baasangatu addanu hiruu yaalina isin warri seenaa hatu gaaddisa sabaaf dhaabbatu hin jallisin daandii haqaa nama hambaa curratu akka joobiraa fi raqaa akkam nagumaa jaallan koo bosona lafuun naaf jettee argite dhibboo fi rakkoo sittirra sabaaf dhaabbattee Uljedi ballo me ballo o ballo me ballo o ballo me ballo o ballo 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 ballo. Kanaafuu shamarran keenya kan biyya Saudi Arabiyaa keessatti jaarsi isinii wal qabdu Lammiin koota keessi gara waamu koota biyya kana. keessi waamu Dargaggeessa qalbii qabu Wallaggaa kan si diinii waamu qabu kan meeshaa qalbii jiraatu. Gujiirraa si waamu Naqamtee si waamu Gimbiirraa si waamu Mandiirraa si waamu Dambiidoolloo si waamu Miira keessan illee Mattuurraa walitti si akkana hin waamu taanaa. Boreerraa si waamu Beddellee si waamu Jimmarraa si waamu Harargee si waamu Dirreerraa si waamu Jiroorraa si waamu Finfinnee si waamu Amboorraa si waamu Tulluu si Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Artisti Jubbe Jubbee jedhama hin beektanii jechuudha. Isa naa fidaa. Isa naa fidaa hin beektanii mi? Dhageettanii jirtanii maa dhageettanii? Isaa jechuu namni kun. Akkati dugda keessa dhahu san wayita isiin fe'amtee wayita isiin hafuurra addaan citu san. Isin biratti illee namni jaalalaan rakkate yoo jiraate sossobuudhaan sadarkarra yaa'u. Ammallee weellisaan haaroon sirba baasuu barbaaddan yoo jiraattan Jubbishaalli qophiidha. Fiicharingii barbaaddanii Fiicharingii feetanii waan feetaniin waan feetanii isinii seenna. Isinii seenaa jechuudha. Sagalee. Sagaleen dhagamu? Inni haasofte eessaan eessaan? Siifan intala shaashee mangistii. Intala tana Intala tana maan gurgurre qooshe. Siifan intala shaashee moo? Siifan shaashee akka heerumtetti hima. Isa sii fidani giifti. Isa inni wayituu si dhufaan jiruti. Kanaafuu share share godha. Hadha waa hedduutti jira jechuudha. Bilxiginnaallee dhukkee irraa kaafnaa. Durba Su'uudii keessatti rakkataa jirtullee jaarsan barbaannaa fi akkasuma immoo gowwa gowwaa tokko tokko warra yuutuubii banatee waan argi dalagu irraa akka dhukkee kaafnaa jechuudha. Amma walumaa galatti mee eenyurraa dhukkee isinii kaafna? Hangaasaa Ibrahim moo? Abiy Ahmad immoo eenyurraa dhukkee isinii haa kaafnu feetan? Mee dafaa himadhaa. Hangasa irraa eegallu. Hangaasaa irraa eegalla firee. Hangaasaa irraa eegalla. Share godha, yoo share gootan hin eegalla. Share godhaan jirtanii. Waan isin irraa turreefi. Viidiyoo hangaasaa sana eessa jira? Silkiin Hamzaa takka eessa jirti? Mutar viidiyoo hangaasaa qabdaa? Jaalmarroo. Jaalmarroo. Viidiyoo hangaasaa qabdaa kan dhiyoo sana? Viidiyoo hangaasaa. Seef goote? Maa eenyu barbaada? Hin barbaanne. Hin barbaanna fiti. Sheeriin goone garuu si fuudhu si wanni godhu. Hin godhin bakka isa. Yuutuubii kee. Hin barbaanne. Kanaafuu namticha malaaxaa san biraan ga'a. Namticha malaaxaa sanii fi jazba jazbaan dhufte, jazba jazba akkana tana laal, eenyu loof jettu sana sobuu sobuu moo sobdu yaa bitti bixnaaqa yaa mu'aarris. Kanaafuu afaan keessa nu dhaabatina. Maali qo'ate? Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maqaa maal qabda? Gara maqaa qabda? Siifani jedhamtu kan siifani. Bar siifu anas si fuudhe jechuu barbaadeetti beekta bar. Yaani jechuun qabamtuudha, qabamteerti. Akkanuma isin janaa jenne jechuu kooti bara. Haa, durba kaayiroo janaajjanillee janaajjanuu baatanillee Umaayii kan qabu. Umaayii kan qabdu. Harka keenya jirti waan taateef jechuudha. Jirti waan ta'eef. Kanaafuu wanta isin hin jennu jubbishaala. Naa gaafadhu isin jedhan. Anamoo. Maal si gaafanna, iftu? Siifan intala shaashee san dhiiftu. Iftu jaartii qabaa jedha, siifan intala shaashee nan dhiiftu. Jalaatu edda. Biyya tana keessa wal jalaatuun hin jiru, garuu Kaayiroo keessatti wal jalaatuun hin jiru. Akka biyya Su'uudii sanii miti. Ammallee dhaabbataan jiru dubbii warra Su'uud Arabiyaa kun. Ijoollee Kaayiroo himatan malee. Ijoolleen Kaayiroo ammoo, shabaabni Kaayiroo. Eessaan haa dalagan nu sila rakkoo teessaniif eessa rakkuma teessan boonna ganama galgal dhiirri achi ofii ruusin akkatti jira, maal qaqqabdanii bulchine dhalaati tanuu jalatti. Maal Ol jette? jalaatti. Maal jette beektaa? Dhiira Kaayirootiif durbi Kaayirooillee walii galte shamarran Su'uudii, Dubaay maalii kanarraa birrii nyaatteedha. Haqa dubbiin tun. Dubbiin tun waan hin fakkaanne. Dubbii sobaati. Dubbii sobaati. Takkaa haqa teessa hin nyaanne hin Akka beeku. teessan hin nyaanne uummanni Kaayiroo Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. bulataadha waan akkanaan dalagu. Dalagatee bula uummanni Dalagatee Kaayiroo. bula uummanni. Dhalaan teenna bari isin olitti dalagdi bar, doolaaraan dalagdi bar, dhalaan Kaayiroo maal teessan ajamti isin irraa ajamtani. Warri Dubaay jiru faamamee jee birrii diraama 800 8n dalagaa. Birrii guddaa gootanii nu hattan nu saamtan jettanii mee warri Dubaay jirtan mee, warri Su'uudii riyaala 2000 dalagaa, inneen doolaara 600 500n dalagi. Calculate godhaa yoo isin dhibe malee, yeroo barsiisaan maatisii isin barsiisu yoo qooddarraan bahaa turtan malee jechuudha. Kirreeni qallaaliidha walitti galchuun. Kanaafuu intalli obboleessa keenya Abdussee irratti odeessaa jirtu sun dhaabii jennaan jechuudha. Abdusseen mallaqaa haftaami gurbaan. Abdusee Sarbiyaa. Hedduu. Sarbiyaa haftaamii. Dooktor Asluun faa haftaami. Dooktor Asluun faa maqaan balleessina. Hin tuqinaa dooktora nurraa. Hin tuqinaa. Dhagatti yoo bira dhabdu ijoolletti hin dhalaala. Harka namaan eeggatu. Namuu beekumsa ofii qabuun tattaaffatee. Sa'aa dawwaltan hin beektani rakkoon keessan. Wayituma feetan dawwaltanii jechuudha. Kanaafuu akkasii hadha hangaasaa Ibraahim. Share nuuf godhaa, biraan nuu gaha. Tuno iyyeettiin as deettee aangilii nurratti ergitu. Seefu waan maqaa si dha'uu dhabneefi? Ka aangilii ol guuru kun. Kanaafuu yaa hangaasaa Ibraahim. Yaa malaaxaa Haayilaandii. Haayilaandii ibiddi gube. Haadha namaan arrabsin. Siyaasaan adda. Kabajaan adda. Kabajaa horadhu. Haadha namaa hin tuqinii. Sin jennaa jechuudha. Shabaabni as jira. Yaa sodaa. Shabaabni kunniin amma silaa si arge osoo si arge ilkaaniin si nyaata ilkaaniin malaaxaa teessan keessatti bismaara kopheetiin si rukkutanii jechuudha. Yew yaa hangasa Ibrahim Larsii na dhageetta. Yaa gadhe yaa luuyna. Yaa malaaxa yaa diqaala. Pirezidaantii Maammeen akkasitti Amaara arrabsee Finfinnee jalaan seenee gubbaan bahee sa'a barbaade kilabii barbaade seenee mirqaanee akka barbaade fataa jedhee magaalaa keessa zooree gala. Ati diqaalaan gadheen Hoteela keessa hoteela keessa teettee kan gwaardii qabdu achi gadi hin baatu achitti udaanii fi fincaansi jala haran. Yaa gadhe. Nama taatee amma haadha Jawaar arrabsita. Nama taatee Jawaar arrabsita. Nu arrabsi nuun madaaltaati laa nuyi nuunuyyuu madaaltu hin ta'u. Nu arrabsi deebi maaltu Jawaariin bira si geesse. Arraba arraba aqlii qabullee nama arrabsa. Arraba arraba tamaare. Arraba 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 akkana nama arrabsi laal face to face nama arrabsi. Arraba tamaare kana nama arrabsi. Ee directly maaltu haadha nama bira si geesse yaa diqaala malaaxa. Qoyri as qoy uummanni illee nyaatu nama baay'ee jiraate. Maal gooti? Nyaadha nyaadha kota. Kota nyaadha. Yaa hangasa. Yaa nama nyaatu dhiisa. Hangaasa illee isaa nyaatu. Deema hin jiru hin jiru hin jiru. Dhumate. Nama baay'ee nyaata irra baay'ee. Nama baay'ee waliin nyaata irra. Kanaafuu loof shawa hoo keeti jedhe. Oromtitti jiitu hoo keeti jedhe. Eh? Kun ammoo kan hangasaati laal. Seen sami sami keeti kunillee. Kan hangasaati. Eh? Hola. Samira Samira. Hoo. Akkana jechuun koronaan dhufee jira. Nyaanni Bagaraa hin jiru. wanti hin jiru jechuudha. Homma xixiqqoo nyaadhaan qorsoo bitadhaa manatti. Fandishaa bita manatti dalagadhaa. Salii Umar malaaxaa kophaa jiraatu. Kakairoo sodaachuu keessa dheessitti saliim. Sodaattu. Dheeraa. Dheeraa. Saliim Saliim Dooraale 25 si erga dhaqe fudhatu jedhaa. Naa yoo ta'u. Dooraa Dooraa 25 si ergeeti. Dhaqe fudhadhu. Saliim Umar. Way koronaa qabdu jechuun. Seefuu hoo meeqa ergite? 15 si erge si jedha seefuu. Gurbaa Saliim Umar. Fiqiriin Kaayiroo akkuma duraanii jira. Akkuma duraanii jira kun walaa koronaa walaa jinniin hin jiru. Akkuma duraanii jira ati kophaa kee ati kophaa kee calisiiti baratoo Awustiraaliyaa keessa deemi. Qabbana keessa. Kaangaaroo waliin. Kaangaaroo silaa gubdee fixxeeti. Eh? Akkas jechuudha. Kanaafuu shabaabni asitti dhoorgee kuni du'aa godhatu. Du'aa koronaa yaa rabbi nurraa qabi. Isinillee du'aa godha. Isinillee du'aa godha. Gartanii? Lama bareeda. Maal gaafata gaafadhu gaafadhu iftu. Addaan siqa addaan siqa nurraa dhiisa. Adam Saafi Adam Saafi addaasii. Ustaaz Ahmad Saafi Adam Saafi yookaan Dooktor Adam Saafi. Koronaan jiru ijoollee manaa gadi hin baatu. Itti qollofnaa. Nama tokkicha gabbahee waa bitee dhufaa sun wayita gabbahee dhufu ammoo iyyuu hin dhiqata alatti dhiqama. Qulqullaa'ee ol seenaa jechuudha. Wanna takka mana keessa seenuu hin danda'u. Nama tokkicha. Irraa dhiqaa amma alatti ka dhufu san. Saamunaa gidi saamunaa geessi. Saamunaa waa hundi alatti irraa baasu cullee. Ish koronaan guddaa dhufe. Kuni koronaa guddaa. Hamzaa qofa dadhabnee jechuudha. Hamzaan qufa amma kokkeen hin nyaanyaatti, mataan hin dhukkubaa, funyaan cufame, Nu deemuu didee mallee achillee finne deemuu. Dhiqachuullee didee, Nullee deemuu didee. Achillee deemuu didee. Minnaan didee deemuu. Silkii keessa fidime Hamza. Kan gaasaan. Viidiyoo hangaasaan. Corona virus, corona, corona, corona virus. Yooyyaa yooyyaa sabboontuu aggaaroo intala Akka nama block godhu hedduu naatti himi. Intala fungee. Nama subscribe naan goone akka block godhu hedduu. Uummata akka Oromoo amma mee namticha kana Oromoo fakkaata moo jarateen? Wannummaan aayyoo ta'e Jawaar Mahammad. Aayyoo ta'e televizyiina irra fiddee dhaloota sii seenaa sii wanna sii televizyiina irra nu dhageessifteef maali ati? Share like. Haadha tee wanni televizyiina irra fiddee Laa malaaxaa waan inni jiru. aayyoo ta'e seenaa isii dhaloota sii bakka isii akka itti abbaa ta'eeru Achitti qabu. akka itti si arge. Kun amma aktiivistii bilxiginnaati jechuudha. Aktiivistii bilxiginnaa Afrikaan mee? Hin dhufne? Eh? Aktiivistii bilxiginnaati jechuudha. Mee mootummaa wayita nama akkanaa kanaa mallaqa kafalu. Nuhii wayita waa namaan jennu dhukkeetti kaafnee wanni jennuun jaalalti maal jette Saliim? Bakka. Ee. Mee amma shakkee dhiisee mee maal namarraa buusa namtichi? Jaartii isaa akka jibbeen shoforutti jiru itti himu. Jabbee jabbee jabbee. Ilalaa waan jedhu agartee? Kiyyaa jazbaa kana jaartiin isaa Ameerikaanadatti kilaba dalee jiraatu. Ragaa qabata. Nama gowwaa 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 macarashaa irraa macarashaatii baqa hangaasaa. Kanaafuu Kilaba daleeti biizina salaal biizina daleeti jaartiin isaa Kaanada. Hin daawwatinaa. Abbaa feete gaafa. Sheer hin godhinaa nama akkanaa kana. Irraallee hin dubbatinaa. Namnichi maraata baqa kun jazbaa. Nama ja'aayyooti OBN intervii naa goote jedhu. Gootee fi dhiiftee maaltu isaan ga'e mee kanama. Jaartii isaa jabbe jabbee ka amma Kaanaadaa jiru. Isattu jala xaqxaqi godhaa jiru. Itti qabaa jira jala. Inni ammoo iyyuu Finfinnee keessa taa'ee Jawaar haadhatee maa miidiyaa irra nu dhiyeessuu dhabdee haadha Jawaar irraa qabame isi. Manguddoo. Mee jaartii nagaa haan ofirraa rabbii ofii kadhattu maal godhee dhamme? Isii moo fiqiritu irraa qabe? Nama dhiba wallahi wallahi. Mee dhaggeeffadha. Seenaan hayyooteetii wanni inni bakka bakki isiin itti dhalatte, bakki itti guddatte, abbaan isii, haati isii eenyu, haati hayyooteetii eenyu, haati abbaa isii eenyu, eessa dhalatte, akka Intervii maali? Mee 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 jaratee mee amma? Intervii maali si maali godhaa jira? Eessatti iyyuu arsitti dhalachuu eenyuun hin beeku. Jawaar mataan isaa arsitti dhalachuu. Akkamitti haatetiif abbi akkamitti walitti dhufte namaan jedhee nama gaafata nama interviin akkanaan jira. Jira interviin akkana. Kun doofummaa laal hudduu yaaduudha hudduu. Jinjanaa biyya Su'uudii se'amoo qoy. Jinjanaa dhiira Su'uudiitiif durba Su'uudii se'amoo gaafa walitti dhufne akkam wal goona salphina kun. Baashaa. Moo yoo inni kaayiroo si'a ka biyyaa si baasuuf intervii si gootu. OMN uumaan saabotaajii na fakkaachuu jira maal saabotaajii Oromoo gabroomsuu deemu. Eega rakkoodhaaf furmaata naasoo OMN eega mootummaa jibbisiisuu haasa'uudhaan mootummaa jaalachiisuu fi hojii uummataa naasoo. Eega waan mormuu, eega waan jalloo, eega waan biqilaa jibbisiisu dalaguudhaan waan Oromoodhaaf ta'a. Shaqaala. Achi deema jee. Namni hangaasaa doktorummaa doktora itti godhee akkanatti awwal follower isaa jalaa baha jennee uummata kana maraayyuu laal. Amma laal inaafee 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 waan ta'u dhabee Itoophiyaa keessatti dhalaa gabbahee waa janaajjanee durba qimamii qabdu taa hafuurri isii takkaan dhahee nama gaggabsu tana janaajjanee argachuu hin dandeenye. Ta saamunaan galgala ganama shaamboon of dhiitu tana amaara mallaqatti bitatee hoteela geeffata malee ta badhee tan argataa hin jiru jechuudha. Amma inaaffaan isaa Jawaar. Nasrii janaa jane xaqxaqi godha. Doktora xaqxaqi godha. Waa hunda xaqxaqi godha jechuudha. Inaafee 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 waan ta'u dhabe maraate. Aboo, nama gowwaa akkana kun dhalati, wallahi wallahi. Mee maal jettan, adeeroo? Akkanuma. Namni gowwaan akkanaan dhalatin. Akka amme akka loqoda Harargeetiin maal jedhanii nama kana kana? Nama akkanaa hoo? Eh. Waa takka akkuma isin jettan kana jedhanii waan biroo ta'e. Xafasha jedhanii gaa kana kana. Xafashan ta'e yaa obboleessi kiyyaati. Yaa luuxu. Jaartii teetuu kun amma jabbe jabbeen si harkaa dhahaa jira, ofirraa shaffaraa jira, ati jalaa fudhate. Akkuma biyya Su'uudiititti gurbaan Arsii intala gurbaan Jimmaa jala intala fudhatetti. Si ammoo jabbe jabbeen si jalaa fudhate jaartii ta'e. Saleen duraan miti qaalichi kana duraan gaafa inni Ameerikaa jiru sana. Qaalichi shanii jibbansarraa miti, wanti inni haasa'uuf uummata Oromoo hunda jibbuuf yookaan basaasaa itti dubbattee jirti as dura. Gaafa inni dhufee Salee gaafa isin biyya Dubbii kee maal jedha maqaan gurbaa? Subscribe si haa godhani. Eh? Wiibsaa. Wilibsaa. Maal jechuun maqaan akkana ammee? Wilibsaa. Ee, gaafa dhugaa gara. Wilibsaa namni yuutuubii kana beekaa? Mee maqaa akkanaa eenyu? Mee Oromoo takka Wilibsaa yaa barreessa. Wilibsaa jedhaati subscribe godhaafi. Waa'ee Jimma fayyadu si. Wilibsaa jedhaani. Eh? Maati? Maal jette? Oromoo, Oromoo, Oromoo waan hangaasa hin joon dhagina Oromooti jedha. Ati ba'u. Maal si goona kan? Maal si goona? Waan Oromoo hin joon dhagina. Maa shamarran sitti tamsitti heerumare, sittuu hin heerumtu. Sittuu hin heerumtuuti. Takkattis kunoo. Shamara Jimma sadaqaa kennan jiru barate. Hin mul'atu kaa. Jala Rabbi sadaqaa waliin uume. Koomentii irra barreessiif. Subscribe godhaaf ijoollee. Godhaa ijoollee, subscribe. Subscribe godhaa. Subscribe godhaa. Anaafillee subscribe godhaa Samsung. Dalagaa isin jaraajjantee mallaqa isin irraan fuune yoo barbaaddan. Haayilaandii Yuutuubii isaanii subscribe godhaa. Subscribe godhaafi. Akka isin jazbeessitee jinjanaan jinjanaa ijoollee kaayiroo ammoo hin beektan jechuudha. Arrabni jara halkan takkaan fincaan nama fincooysisa. Bata sitti mi'eessitee sukkaaraaf daa'ima waliin naqxee sitti dubbatti jechuudha. Gaafas ati dhaabatatti mana madaami keessa kufta. Kanaafuu akka jarri suutaan si janaajjantu yoo feete yuutuubii isaanii subscribe godhaafi. Gartanii? Anamma dheengadda banadhee naa godhuu diddan, hin godhina anaaf. Ani isin hin barbaadu, yuutuubii keessan illee. Naan godhina. Godhaa jeen. Hamzaa, Hamzaan amma kijiba jammarooti. Godhaafi yaa mandafoo. Asirratti illee share godhaa, achirratti illee share godhaa. Yoo wallaahi dhaazim, wallaahi dhaazim, itti bishaqaalaa mataan. Yaa mandafoo, share, share. Laal. Subscribe. Eh? Subscribe godhaafi. Yaa mandafoo. Yaa mandafoo, subscribe godhaafi, kijiba kijiba jammaroo jechuudha. Ana ammoo ana naan godhina. Jenera ibsaa sabaa ka jedhu hin godhina. Hin barbaadu. Maaliifi warri yuutuubii kun haga kijiburraa haayilaandii tanallee hin nyaataa jechuudha. Daaraa isii godha amma bara. Maal jetteen taroo? Intu Maal funyaan keenya qara namoota dheereetiin gahu? Hin tuqin, hin tuqin, hin tuqin. Fungaa fungaa itti jira. Hin tuqin, hin tuqin. Hin tuqin jibbe. Akkasii jechuudha amma kootu mee Afrikaa. Kootu mee. Biqiltinaa. Isin warri kana laaluu fayyaa mataan qabdan. Bilxiginnaa guddaa amma kun laal. Deem bilxiginnaa. Waan isin haasoftu sirrii. Obboleessi taa'ee danda'a. Kanarraa barnoota argachuuf Abbo Taayyee, Abbo Taayyee. Deema abboo tana laalin. Abbo Taayyee gartanii. Wallahi dhugama jechuudha. Abbo Taayyee. Bilxiginnaa tokkoffaa ka kaayirooti jechuudha kun amma. Kuni Eenyu fakkaata? Abbo Taayyee. yoo amma waa'ee taa'ee dubbatan, waa'ee Abiyyi dubbatan hin maraata. Mana kana keessa fiigaa jechuudha. Hamza. Bilxiginnaa guddaa. Kabajaan mana keessa jiraachifnaa jechuudha. Yoo inni waa dubbate mataa keessa qo'aa wanti jenne hin dubbatu. Gartanii? Meeti mul'atu hin dheessi. Hojicha gartee dheessitee bilxiginnaa jibbitii bargaa ijoolleen tiyya. Gommee Afrikaa. Interview ol goona gommee. Gooti interview ol goona. Birra yoo kootu. Kootu. Bilxiginnaan mallaqa waliin asitu. Kasarraa kuna. Mee amma mee bilxiginnaa maaliif deeggarta Afrikaa? Mootummaan bilxiginnaa kun maali mee? Maal dimokiraasiin abbaa fedhe deeggaru? Mee itti haasa'e, mee oduuti. Maal haasa'u? Mee bilxiginnaan kun maali? Irraan buqqisin dhagamu. Hin haasa'u, simatti haasa'u. Na gaafadhu. Bilxiginnaan siif maali mee mootummaan bilxiginnaa kun? Anaaf. Anaaf biltsiginnaan paartiidha. Paartii. Uummata Oromoo maa darartanii ishee Afrikaa akkatti? Uummata Oromoo dararamuu ati maaliin beekte atuu biyya Maa biraa du'aa jirti ree kunoo koronaa jirta. Maaliin biyya beekuu galchitan? dandeette? Fixaa jirtani mee akka Koronaa- akka duraanaa soosanitti haasa'e mee akka nutti haasa'e Akka isinitti haasa'utti yeroo akkasumatti haasa'aa jira. Wanni ani akkasitti naasofneef hin jirtu. Ijoollee nama 300 tanaa miti. Akkasumatti haasa'a. Wanni maraa jaalatame yeroo wanni maraa jaalatame yeroo binti kana. Onni namarraa jaaladha kama rabbi. Abbotaa haa abbotaa. Kama dhugaati. Walla biltiginnaa guddaa kakaa yerooti seenaaf qabadha. Qabaadha akka feetanitti. Gartanii Maal fidda? kakaa yerooti. Maal fiduu dandeetta? Nama Abiyyiif Abiyyiif jecha sagadu Oromummaaf Oromummaaf du'a. Oromoon bilisoomtee nama jedhu irraa jenni. Bilisoomee Tuqirree ana seefa. mataa kiyyaatti bilisummaa addaa kana keessa jira bilisoomee jira. Gartanii? Maal Kun oolaa? namni biraan argin kamtu jira nagartanii. Nagartanii ijoollee. Obboleessi taa'ee danda'aati amma kun amma. Abbotaa. Bye bye. Abbotaa. Nutti malee uummata haasa'uu hin dandeettan. Onnoo biyya irratti naasoo yoo barbaade. Peejii keeramoo? Peejiin qabdaa? Akkasii. Keessa duute. Akkana jedha kun olaa obboleessa Saliim Umar. Saliim Eh? Umar. Jaalalaa fi hiriyyaa dhugaa yoo hin beekne ijoollee kaayiroo irraa baradhaa. Ah, hin dubbataa bargisee takka takka. Abboo jiraadhu wallaahi. Akka akka warra Yeroo si haadhaaf. Angirii kana inni tolguraa rakkoo. Seefu. Abaarsa mooma sun. Rabbi kaayiroo si haadhaabu immoo. Eessarraa kaayiroo? Biyya jaalalaa ture. Achi as deebisee rabbi kaayiroo si haadhaabuun abaarsa. Eessirin? Rabbi kaayiroo nun geessini kana daawwate asin. Usuraarraa kaayiroo nuuf daarin? Asii deeme maal godhaa asii Dirree qiyaamaa Asii deeme. Laalama ajaja ajaja adda addaa fudhatanii jechuun meetira lama lama lolaa si ganii taa'ee. Mee laala. Laalaa mee guutummaa kana. Isinuma jedha laala. Mee jaalala jaalala akkanaa jira mee? Jaalalaa fi wallaalaa jedhan addaa wallaallee namni akkatti wal yaabbatee taa'a. Itti himnee barga. Seenaaf qabatanii. Eh? Akkasii jechuudha. Amma martinuu yoo chiikii qabaatanillee wal jala hatuun hin jiru, wal jala maal jechuun hin jiru, maaliin hin jiru jechuudha biyya kanatti. Fiqirii qofa. Kottu mee gurbaa daalacha. Kottu mee si yaadan hin manne. Kottu mee. Tokko laalaa. Saliimii tokkoffaa si yaada akkatti. Kana wayi Kana beektanii beektanii? waraabessa guddaa. Eh? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hin mul'atu mira sitti ati. Kaameraa kana guutuu feeta. Ani waan akkanaa kan hin danda'u. Akkam jirtan fayyaadha. Kaameraa eegadhiisnu turree jirra. Saliim Bullee. Saliim $50 si ergeeti. Boon doolaara keenya fedhu boon Saliim baqataa. Eh? Maa miskiina. Inni Dhugaatii miti koomentii. Arrabni akkana kan immoo maal? Ijaazaa kaayiroo dhufu malee dhame. Annaa maraafiyyuu mataa qaqqabe. Anaa seenaa mi anaattu diqaalaa sokolii haasaya. Si. Salim. Maa bannaatin. Waayifaan kee komantii malee invaayitii si seensisu. Awustiraaliyaa maa maqaa balleessita. Seeni seeni seeni. Akkasii jechuun amma salaanni rabbii ga'ee gara salaataa deemna. Kunniin martinuu ijoolleen taa Warra warra bichuun bulchaa jiru dhaabsa qabna wallaahi. Warra bichuun bulchaa jiru. Yaa. Weellisaa Jubbee kun aktivistii ibsaa taanoo jedhama. Kun dheeraa baay'ee. Warra bichuun biyya bulchaa jiru jechuudha dhaabsa qabna. Kun ammoo bilxiginnaa sheeka bilxiginnaa salaachisu jechuudha. Garagalchifannaa kaameraa. Ustaaza bilxiginnaa ka kaayiroo ka salaachisu. Kunoo kun amma Mangistii. bilxiginnaa guddaa. Wanta jira jirti. Laal. Koronaa bal'isuuf wal geettee kun akkanatti Ijoolleen ajaja adda addaa illee dhaga'uu didde. Amma nama yoo hundallee nama tokkoon boo'inaa. Oh, qabi qabi qabi. Baqataadha rakkoo Koronaan hin jiru biyya teenya. Biyya itti dabarsi.